Maaliif bilisa baana? Qabsoodhaan tokkummaan bilisa baana. Maaliif maaliif walaba taana? Tokkummaan qabsoodhaan bilisa baana. Maaliif maaliif bilisa baana? Qabsoodhaan tokkummaan bilisa baana. Maaliif maaliif walaba taana? Share share godha. Qabsoodhaan bilisa baana. Wama kormee, Tasgomee, wama kormee, tasgomee, wama kormee, tasgomee, wama kormee. Tasgomee. Amara kembezoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa waldaa bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. yoo walbaraa bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. yoo waldakkaa bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa illuun bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa jimmaan bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa baaleen bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa arsiin bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. gaafa shawaan bilisoome, Galataa, galataa galfachuu qabna. Oromiyaa bilisoomte. Galataa, galataa galfachuu qabna. Galataa, galataa galfachuu qabna. Galataa, galataa galfachuu qabna. Galataa. Abdii saba Oromoo. Ta durii cufudhaara ta dhugaam. Ta durii ta durii ta durii dhaara ta durii ayyaa onnumuf jajjabeessine malee ta dhugaa ammaan tana intalteen. Akkam jirta yooyya nageenni badhaadha argeettani fafayyuma rabbi nurraa qabatu abbaa biyyaa nu tochu sab garbummaan malinii garbummaa keessa abbatu jira. Akkas ijoollee teenna akkam jirtan nageenyi badhaadha jirtu fafayyuma as geettanii saniin jedha. Maanti jirtanii nagaa silaa adoo nagaalleen jiraachuu baate maani nagaa Oromoon nagaa barattee nagaa inum jetti inum taphatti maan godhanii mini. Tanaafiyyuu akkam jirtanii nagaa qabdanii saniin jedha. Nageenyi kiyyaa haonnee Oromummaa ha jaalala obbolummaa fuula isan jirtan cufatti sanaa ga'u saniin jedha. Kommee nama waa ilfidhaayyuu har'a. Akkasii ijoollee teenna waan guddoollee hin qabu waan xiqqoo guddifatanii qar duraan dursee ummata keenya ha keenya ha Booranaaf Gabraa ha wal taraarame bag wal taraaramtanii qara kijibumaaf walaatanii isa warri garuu gargar hin yaane ha garuu gargar hin dhandhe ha dootii isan tokkoo ha jiruun isan tokkoo ha wal fuutan ka waliin hortan ka waliin bultan waan isan wal nyaachisa rabbi aalimii haa beeku si. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jibduu akka feerroo teenna takkitti Oromoo jirta? Jirra kamsa takkitti Oromoo yoom ta'e miliyoon ciifti Oromoon ijoolleen Oromoo hedduu jiraamini. Laa laa bar namni kun beeki namummaan wal caala. Namni Oromoo hedduudha malee namummaan waa xiqqoo. Baay'ee. Namni jechuun nama taateef namummaa maqaa fudhachuun hin taatu. Baay'ee. Wama hundaafuu haala gaarii irra jirtaa galatoomis hin jenna ulfaadhu. Baay'ee galata. Akkam har'a maaltu jira? Nagaa jira maane kaleella adoo adoo haasa'uu barbaadu namni narraa bilbilee keessa na darbennaan ayyee keessa na baasan lamitti deebi'uu hin barbaadu ofirra dhiisee amma omsila kalee irratti haasa'uu barbaadu suni sunii fi haalum deemu jira om Oromoo ka deemu jira kana ummati Oromoo kana ufi cacallise waan inni callisuuf hin beekanii sabii garbummaa jala jiru sila beektaa hin tattaaffata malee hin callisu. Tanaaf maaltu jira uummata Oromoo maaf calliftaa mateettaa dubbiin walamaa wal ca'ee dubbiin lamaa ta wal caatee. Maqaa waraana bilisummaa Oromootiin maqaa waraana dhibii moggaasanii, maqaa waraana bilisummaa Oromootiin uummati Oromoo, maqaa waraana bilisummaa Oromoof waraanni bilisummaa Oromoo, akka nu beennutti, akka nu kalee jenneelletti baate been, waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromootiif gad dhaabatee eenyuuf iyyilleef gad hin dhaabbanne. Ammoo daandiin har'aa nu dhaga'u jirru dhuga taatuu dhartaatuu sun uummata Oromoo murteessaa. Daandiin taane gad ba'a mormadha jennee, nama mormatee waan gara nu quubsa, waan mormaallee homaa hin argine. Ammoo nu quubsu baattuullee irra gaafatee gaafachuu baate sun uummata Oromoo bal'aa ejjiti nuumini. Ammoo yoo uummata bal'aa ejjituu maanii nami qara maqa qabu halee yoo kaleeyyuu maqa qabaatte, harri yoo maqa dhibii si darane atu ka dhibii tofta diinii kararra siin gorsi taatu suniin hojii sun atummaan hojjattu waan abbaan mormate atini dubbachuu dandeettaa. Yoo abbaan nu mormatini suniin amma akkaata itti dubbannullee afaan nu qaqqabdi. Tanaafiyyuu haalli deemu huyyoo lam taate ummati Oromoo burjaaja'uu dhiise, kaayoon isa tokko, kaayoo isaarra namni harka qabu eenyuun dhaabdii eenyuti harka hin qabdu, waraana bilisummaa Oromootti harka qaba. Ufillee sobuu lakkisi uummata Oromoo. Dhugaallee namatti himi. Ummati Oromoo aga dhara dharoowwisu dhugaallee hin jaalatu. Dhara dibbee dhaana. Dibbee dhara tana. Lafa keettee daandii dhugaatti haguuf hin baasini, homa bilisummaan ati gartuulleen hin jirtu. Haga dhar dubbattu. Haga dhara harki dhooftu. Haga sobaaf nam dhugaa si dubbateef kasi sobe adda baafattee gargar baaftee argitee, nam waa harkasii qabuuf harkaa wasii hin qabne. Nami nami isaa waa harka qabu deeggara. Nami nami isaa waa harka qabu support. Nama borii laftan laftan sababa isaa harka qabadhaa. Yoo du'ootellee yoo jiraattellee, borii yoo an du'ellee kana ilmaan tiji tanaan gadaftetti laftana itti bawaa jettee waan niyyatte waan argitu tokko awwaaluu dhiiftee, dhugaa tana eegee dhugaa tana yoo ati qabattee deemte tasa galmi geetta. Yoo ati ammoo dhugaa tana gumjirtu ati dhossitu kanam daba qabuun ati daba qabdi gadi hin jenne, ummati Oromoo kun akkamiini borillee ni bulchitaati. Maani nam dhugaa qabu dhugaa isa teettee kennitaaf, nama ammoo daba qabu, nama daba karaa daba deemu jiru. Agardhaa qabsoo Oromoo wanni ganna ganga kaleellee abbootiin teenni itti baddee, har'aallee dhalootii har'aa kaleellee dhalootii qubee itti badee daandii tan baasee sirra fonqolchanii sirraa doote gartuu ati homaan baatu, ati ka qabsoofte kalee qabsoofte qabsoon tanti homaan baatoo hin qophoomne jedhanii sirra fuudhanii diina kennanii. Diini kaleetti kennanii diini siyyuu hin geenne si gadiin si seene. Arda immoo maal ta'uuf deemtire? Amma akkam ta'uuf deemtire? Har'allee sirra fuudhanii diina si kennan moo akka baananii atiin siyaasaallee lafa laalle biyya lafa laalle keessa nam hin qabdu. Siyaasaan tanteellee nak hin jirtu, waraanii siyaasaan qabedhan ololtuu yoo nu dhageenna san ololtuu wanni isin jettu war tokko waraanii hojiiyyuu hin qabu jetti. Waraanii siyaasaan qabu. Nama dame siyaasaa alirra hin qabu, keessaa hin qabu, waraanum tokkochaan loluu jirsiin jedhan. Ammoo namni dame siyaasaa hin qabne, namni dame siyaasaa hin qabne akka waraanii hagan guddateen hin beennu jechuu, dame siyaasaa alaa fi keessaa fula walejji cufa muku jala hunda garsuu cufa god gaara jala cufa durii dame siyaasaa qaba, ka xiinxaltoota qaba, bakki takka hin geenne. Arda immoo kan damee siyaasaa hin qabu, womaayyuu harka hin qabu, ayyuu duree hin qabu. Wanni oofa waan hedduu jechuu, waan kan cufumaan toofaa nama nam burjaajessuu toofa. Nama waraana kana cabsuu barbaadu toofa. Na warri yoo bilisummaan tun dhufte heeraaf seerii yoo dhugum jiraate, seerii jiraate wanam gaafatanii nama boru wa gaafatanii jira gaafi sun ufan qisa nami kunini. Saba saba guddaa ganga burjaajessee guyyaa cuf lubbuu dhalaa hormaatti taphate, diqqaa guddaa beekaaf wallaala lubbuu isaa taphata. Nami siyaasa isaa siyaasaan isa gadi hin dhaabbatin eessa guddatee gaa? Har'a Oromiyaa kutaa 11 waraanni bilisummaa Oromoo bakki inni ejji, bakki inni gad ba'ee bisaan keessan dhumni hin jiru. Fulanni ol ejju. Yoo siyaasaan yoo siyaasa hin qabne, Yoo siyaasaan isaa babal'attee hin jirre bakki tokko ga'uu hin danda'a. Bakki tokko ga'uu hin danda'a. Fuula tokko kan balbaltanaan gad ba'ee ejjennoo tokko fudhachuu hin danda'u. Siyaasa iyyuu qabaatee iyyuu jedhani. Haadoo qabaatu hoo ma dhossan duubre. Siyaasa tan duuba donni qabu akkam dhossan? Maaf nu dhossitanii jettanii isanii warri jiruulleen, isanii warra waraana kan mata itti ta'ee yaa'ulleen, haala keessalleen, waraana keessalleen maafni jettee uummata Oromooti. Uummati Oromoo tattammee gubbaa jira. Hagana waraani bilisummaa Oromoo jaalal waraani bilisummaa Oromootiif, jaalal qeerroo Oromootiif, qarree Oromoo qaba. Waraani bilisummaa Oromoo hagana har'a dhageetti qabaattee chocho'aa tanteeti. Ejjannoo ati ejjatte dhaga'uu jirani. Yoo si yoo ati silaa ejjannoo sun qabaachuu baattee, ati jaalal saba kana qabaachuu baatte, maan taate ati yoona har'a akkan hin jirtu. Akka waraana bilisummaa Oromootti maqaa shaneetiin waraana bilisummaa Oromoo diinii ijaaree arri taa'ee saba keenya ficcisiisuu jiru. Yoona waan kan dhugaa yoo sila nama warri dhugaa dubbate taate, yoo warri dhugaan galteef taate, waan kan yoona yaadda baasanii yaa qulqulloomte. Wanni kun maaf qulqullaa'amuu dhabdii? Isanii warri waraana kana kee jirulleen, isanii warri dubbii waraana kana laallattuulleen, biyyaa wajenne isan hin dhiibnu. Gad baa uummata Oromootii wa ibsa. Gammachuu Abbooyyeetii fi Marroo Dirribaalleen gad ba'anii uummata Oromootii waa ibsanii. Waraani lama uummati Oromoo ofirratti hin beeku, ofirra qubi hin qabu. Yoo ofirratti hin beekne, yoo ofirra qubi hin qabne, waan deemu jira hin argan. Waan deemu jira haa argani. Yoo atis warri haan riphee ciisa, atis riphxee ciifte, uummati Oromoo jidduu teessan tanaa burjaaja'ee lafa isaan lakkii dubbiin itti ta'uu jirti jechuudha. Maanti maanta jedhanitti ciisanii malaamaluu jiru uummati Oromoo. Bar waan isaniin hin jenne haa uummati ciisee wal gaafatutti guddaa. Waan isaniin hin mari'anne haa uummati isi maaneen wanni kun akkam jedhee callise taa'ee san daawwatutti guddaa. Duub sila waan ufi abbaan itti gabbu'aa malee ittiin daawwatu. Warri itti daawwatu misi maanii warri karaa diinaa banuu barbaadu. Yoo karaa diinaa banuu hin barbaanne, yoo uummata Oromoo haa kasitti dhugeeffate qarasi gulluuccay. Kasitti hin dhugeeffanne fittee ijoollee gad baatanii waan haala kee jira, haala keessa jirtanii ibsuuf qabdanii jechuu. Diina karaa lamaan isanirraa bobbaasan uummati Oromoo qara qub qaba. Arri ittiin himine, arraan dura itti himine. Yoo gurri keessanillee irra dhaga'anii, amma warri nu tan gaafatee hubatee namuu dhaga'e, waan uummati Oromoo dhagaa suni gad baatanii gurraa haga qara ufitti ufitti callisuu hin qabdanii, gabbaatanii uummata Oromoo gurri buusuu qabdanii. Maa wanni sochochootanii fi eenyuuf loluutti hin jirtan, eenyuuf duutti hin jirtan, eenyuuf wareegamuutti hin jirtan, eenyuuf beeloftanii dheebochuutti hin jirtan? Uummata Oromoo bal'aa ganga'uuf beeloftanii dheebochuu jirtanii. Abba sanii beekutti sanii beekuu jira malee kan sanii hin beekne ofirra tataa'ee san daawwachuu jira. Maan burjaajaa jiraaf isan daawwatanii? Yoo burjaajaan jiraatte, burjaajaa tan duuba abbaatti dubbatee daandii dhugaa saba kana, daandii dhugaallee hin beeka uummati Oromoo, akkanumatti uf burjaajessa malee. Maan inni diini jalaa waa kutachuu malee ufiin deemee muraa hin beeku uummati Oromoo. Dhugatti himna. Diini jalaa nyaadhaa, an diini waliin murteessaa. Angoo laal si waraanni bilisummaa Oromoo kajabaatee Oromiyaa guutuu kutaa 11 keessatti injifannoo galmeessu waan isa eenyuun maqaan dha'u. Miidiyaan lee tokkuma lama kan taraaree dabra. Nami maqaadha tokko lama maaf dhossan? Wanni si dhossaniifi beenni si biyyi si jalaan si